Magala Finfinneetti ijaarsa gamoowwan dabalataa mana barumsaa ijaarraa abbaa gadaaf dhagaan bu'uuraa kaa'amee jira. Ijaarsi kun dandeettii barattoota simachuu 405 irraa gara 1,500 kan guddisu ta'uunis eeramee jira. Udiimusa. Magaalaa Finfinnee kutaa bulchiinsa magaalaa Boolee aanaa 12 Boolee bulbulaadhaatti kan argamu babal'inni ijaarsa mana barnoota ijaarraa abbaa gadaatiif dhagaan bu'uuraa kaa'amuun dhaga'amaa kan jiru yoo ta'u manni barnoota ijaarraa abbaa gadaan bara barnootaa dabre jechuunis ammoo bara 2013 banamuudhaan hojii kan jalqabe ta'uuf tajaajila hojii baruu fi barsiisuu barnoota sadarkaa jalqabam mana barnoota afaan oromootiin kennaa jirudha. Barattoonni afaan dhaloota isaaniitiin barachuun fudhatamummaa idil addunyaa kan qabuuf mirga lammiiwwan heera mootummaa rippaabilika dimookiraatawaa Itiyoophiyaatiin gonfatan ta'us garuu ilmaan Oromoo handhura isaanii tan taate magaalaa Finfinnee keessatti afaan abbaa isaaniitiin barachuun hafuuti Oromoonni lafaa fi lafee handhura isaanii irraa dhiibamuudhaan baafamanii hanga shanyiin isaanii badutti ga'uun ammoo yaadannoo waggoota muraasaasitti dhaloonni gurraa qabu ta'uun beekama. Murni fiinxaaliyyiin warri nu malee kanneen iftuulummaan qalbii doomsite yeroo takka tarannyaa yeroo ammoo baala gizee jechuudhaan duula hamaa bifa gurmaa'een miidiyaalee hawaasaa irraa jalqabe miidiyaa oonlaayiniitiin hanga maas miidiyaatti fardaa fi lafaan 50 buttuudhaan qindaa'uudhaan siyaasni oromummaan nu dhuunfate jechuudhaan duula hamaa sabarratti duuluu hojii godhatanii jiraatanis garuu ammoo yaadamni siyaasaa sabboonummaa oromummaan kan jalqaba sooreessi ilmi sooreessi jaarraa abbaa gadaa qeerroo ganamaa hundeessuun qabsiisan shikaallaa fi qoree dhoqqee keessatti diinni oromoof dho'iserra tarkaanfateetiif haada shiraa fi sharrii alagaan foochurraan dabaraam akkasumas ammoo boolla diinni gadi fageessuun oromtichaaf qote hundarraan tarkaanfachuudhaan dhaloonni baratee biyyaa biyyoo isaa jijjiiruun diina isaa injifatee daandii sooreessi ganamaam akeekerra guluuf faharragee jiraatus garuu ammoo fiinxaaliyyiin ammoo gamtaa fi matayyaan oromummaan akka hin lalifneef dhaloonni afaan isaatiin baratee akka hin qaroomne taasisuuf duularraa if duuba jechaa kan hin jirre ta'uu bira dabruun sirnaaf yaadama siyaasaa dulloomaam impaayera dullacha kale isaasan gurmuu dhaloota qubee irratti deebisuuf foolachuun isaanii waan dhaloota tarsiimoon masakamoo kana qishna seeqqachiisu ta'ullee garuu iftuultoonni sirna kaleessaa abjootan sabboonummaa oromummaa irratti duuluudhaan dhaloonni akka iftee meeree guddatee hin dagaagne taasisuun yaaliin isaa mirga afaan dhalootaatiin barachuun heera mootummaatiin lammiiwwan gonfatan sarbuudhaan biddeena hin nyaanneef beela'uu akkuma itti hufetti jiraatus ammoo osuma mortuu hortuu akkuma jedhamu ammoo osuma fiishkaan dharaa of tuultootaan bakka maraa afuufamtum afaan oromoo yeroo dhihoodhatti handhura oromoo fi oromiyaa tan taate magaalaa Finfinnee keessatti baratamuu jalqabuu bira dabruudhaan afaanichaaf sabboonummaan oromootis ammoo fuulduratti fardaaqaa fi dhugaa yaabbattee sabichaan gulufaa kan jirtu yoo ta'u buuruma kanaan ammoo manni barnoota sadarkaa jalqabam sooressa jaarraa abbaa gadaam kan boolee bulbulatti argamu tarkaanfii takka fuulduratti tarkaanfachuudhaan manni barnooticha guddina agarsiisee kan jiru yoo ta'u ijaarsi babal'ina mana barnootaam sooressa jaarraa abbaa gadaa kun ammoo daree dabalataam kutaa laabiraatooriitiif mana kitaabaa kan dabalatu ta'uudhaaf hojiin ijaarsa babal'ina mana barnoota jaarraa abbaa gadaa walumaa galatti ammoo birri miiliyoona 54.4 kan ijaaramu ta'uunis ammoo dhagahameeti jira.